yoom dubbadhee geessa awwaa'ee fayyisaa boqonnaa na dhorkee keessa koo rakkisaa goota faarsuu dhiisee akkamiin cal'isaa quuqamni saba koo eessan na raffisaa haa hordofu namuu fayyisaa leellisaa feetan itti sirbaa yoo feetan eebbisaa maalummaa fayyeedhaa addunyaa beeysisaa hojiin leenca kanaa adda nutti ta'e goota mara keessaa kammaan akka isaa osoo lubbuun jiru seenaa galmeeffate eessa jira eessa tasabaaf waa godhu osoo ooleen bulin dhaba lubbuu isaa goota sabaa yaaduuf rakkoo akka kanaa fa'an nu yaachisaa kanas dandamatee fayyisaa leellisaa mee rabbumaa jedhaa irra deddeebi'aa ammas nu eebbisaa haasayameen dhumuu silas waa'een isaa kitaaban barreessaa dhalootaaf dabarsaa fayyee lafee kiyya waasitti hasaasuu nattilleen kolfinii maqaasii moggaasuu seenaa kee yoo laalu kasilaa gammadu of dadhabanaasuu leenca moo qeerrensa meekamiin si waamu qeerrensa yoo jedhe waysitti xiqqaataa waan jedhee siin ibsu jechan na hanqataa maqaasii moggaasuuf keessi koo dhiphataa situ diiskoo ta'ee na keessaa dubbataa aduu bilisummaattu sirraa mul'ataa ummanni illee keetii atis ka ummataa kanaaf sabni daaqee si wajjin foolataa hayyuu hedduu taa'ee kanaaf mari'ataa anillee siin jedha waan natti mul'ataa urjii si moggaasuu kanas si fakkaataa situ urjii ta'ee addunyaan mul'ataa addunyaa guututu waa'ee kee dubbataa situ ifaa ta'ee bakkayyuu mul'ataa qalbiin sirra buuteen namuu si daawwataa diinnati salphifte kunoo saala fuuree dafqa xururrataa sabni kee gammachuu hojii kan kee laalaa imimmaan haqataa onnee akka keetii eenyuttiin dhalataa goonni akka keetii eessatti mul'ataa galaana gootummaatiin onnee namaa hattaa abshir eebba qabdaa namuu rafeen buluu rabbiin sii kadhataa sabni kee si faarse sirraan hambifanne sodaanurraa saayixen nutti goote onnee fayyisaan badhaasa rabbummaan nuu kenne onnee teenna keessaa teessoo akka hin dhabne yoona dhiiga booyaa warri isa hin qabne gamoo goota kanaa oromiyaa jiituu keessaa akka hin dhabne osoo kenna ta'uu baatee yoona hinaaffan dhumne har'a nuu waaman kaa goota daangaa hin qabne diin harka micciiree lumbee keessaa kaasee an oromoo jedheen ijetti bobaasee hojiin kan kee boonsaa isa huursee rafuu hirriibarraa kaase akkana kaagoonni rabbi nu badhaase kaayyoo fayyee beeytu wayyaanee gurguree bilisummaa bituufi wayyaanee dhageettu gadaan teessan kuttee aduun teessan lixuufi dabareenis teennaa qaata nu fixxanii amma isin fixuufi garba isin godhachuuf umrii keessan guutuu amma isin bituufi kaayyoon keenna kana akkam of gootarree maaluma fiduufi kiyyoo keessa jirtu akkamit diduufi ga'ee keessan beeytu wardiyaa balbalaa kunin ta'u jennaan wayi karoora baasuuf mallas qabrii galaa moo waan duraan hin jirre sangaarraa dadhala sanyii saalan beeyne warra afaan qalqalaa afaan banaa taa'aa ammaa fayyeen fiigee meedaaliyaan galaa fayyeen diinaf mitii saba isaatiif fiigaa rakkoo saba ofii addunyaa mul'isuuf koomeen isaa dhiigaa sabaaf gamoo jaaree hoxxee diinaa diigaa yoom diina guddisuuf luka qullaa fiigaa kunoo sabni isaa badii tokko malee biyya isaatiif jedhee kun du'ee kun dhiigaa maarree fayyeenillee gumaa sabab baasuuf jiruu diinaa diigaa silas kan maraate malee eenyu diinaf jedhee luka qullaa fiigaa fayyee koosi faarsa leenca firii sabaa rabbiin nama kufe gaaf tokko ol qabaa sinu badhaase kaa gooticha ajabaa diinni siin misoomuuf dhaabataa gaggabaa sin argatu garuu fayyeen eenyuun ta'uu sirritti haa baru fayyee goota kiyya galanni kee dachaa bar himameen dhumu weellisaan si faarsee siifis walaleessee hayyoonni oromoo maanguddoof haawwonni dargaggoof shamarran sabni kee hundinuu booyee si eebbisee rabbiin haa galatu ka goota akkanaa nu keessaa mul'ise jedhee namuu yoo gammadu imimmaan harcaasee maal keessa akka jirru hunduu ni beeytanii isinumaaf dhiise
gootummaa isaattu nu hundaa boochise fayyisaa ganamaan rabbummaan eebbise bilisummaa argi kanuma siif kadhaa irra deddeebise situ aarsaa kennee saba kee boonsise sababa keetinuu leenci ciisee aadu ol ka'ee bookkise gammachuu hin gaddan ni rifatan malee dhukkuban dhoyfatan ni himatan malee leenci kennas kunoo dhibee saba ofii akkasiin lallabee saba ofii falee fafajaraa himee diina saree qalee diina lammii isaa mataa gadi raree irraan tarkaanfatee injifannoon gale gootummaan fayyisaa addunyaa wal gahee labsii walii baasee wal jalaa dhagahee yaa rabbi fayyemmaan baga kenna ta'e tokkee akka kumaa kaameraan addunyaa kunoo sirra oolee irraa dalayde kaa diina rabbi foole sabaaf dhukkubsattaa keessa keettu madaa seenaan ati hojjette yoom nu jalaa badaa jaldu hundee gootaa jarassi barsiise sihikaa gootichi kan rakkoo oromoo yeroo jalqabaatiif addunyaa garsiise umrii nuuf dheeradhu fayyisaa leellisaa osoo ati jirtuu diinni alaa dhufee saba kee roorrisaa dhiiga lammii ofii garaa yoom cal'isaa goota tuqaan feene kanatu dubbisaa quuqamni biyya ofii way leenjii feesisaa kara deemtuun ambaa mee maal nama godha waa nama fannisaa dura haa dhaabbannu akkuma fayyisaa diinni sin argatin goota koo yoomillee osoo akka keetii saba kootiif jedhee waa godhe anillee osoo lubbuun jiru waa arguu barbaadaa keessi koo yoomillee fayyeedhaaf waa jechuu jechan itti dhabee cal'isee taa'uudhaaf garaa of dadhabee bakka jiru dhaqee bira gahee laaluuf kool ofirraa dhabee qalbii koo boharsee oromiyaa jiitu irratti wal argina jedhee beellama ofii qabee galaanni gammachuu keessa koo harkisee hanga bilisoomnu nan obsa cal'isee qalbii sabaa daayisee gootichi oromoo kan rabbiin eebbise mee eenyu danda'a bakka isaa of buusee kan addunyaa irratti diina saalfachiise kan eenyummaa ofii addunyaa beeksise kan ija diinaa isaa rabbiin dandeessise haatetu madduraa garaan si eebbise eebbi keenuufillee kunoo bu'aa buuse diina ija bobaa sunurraa gaddeebise ganamaan dhalataa ka rabbi eebbise fayyee koo jabaadhu hamtuun sin arginii bakka yaadde gahi amaanaa nu baadhu riqicha nuu ta'i xiqqaa fi guddaa kee walqixa jabeessi amantii fi kutaa garanaaf garasi wantoota jedhaman ofirraa fageessi utubaa tokkummaa gadhaabi jabeessi yeroo ammaa gartaa boorahaaf qulqulluun walitti makamee hiikun nu rakkisee guduunfamee taa'a walitti xaxamee qalbii hayyoota hedduutu waan kanaan miidhame xiyyeeffannoon kan kee walqixxummaa haa ta'u kanuma siif dhaame gadaan gadaa gammachuu oromoof gabbina wayyaaneef salphina oromoof jaalala wayyaaneef dararaa oromoof tokkummaa wayyaaneef hiyyummaa oromoof gammachuu wayyaaneef kadhachuu oromoof wal danda'uu wayyaaneef faffaca'uu oromoof sirna gadaa wayyaaneef yeroo gaddaa haa ta'u aamin aamin barreessee kan dubbise leellistuu sabaati bilisummaa hawaa yoomuu biyya kooti walabummaa hawaa anis biyya kooti galatoomaa jedhaa fixe dhaamsa kooti galatoomaa jedhaa fixe dhaamsa kooti baay'ee leellistuu sabaa